Angenya chi wallola Oromoo da kabulula jiru kan gidduutti miidhamaa jiru uummata jechuudha. Bakka uummati wanta ni keessa jiru kana jechuudha. Nu qola dhunna garuu baala gisee jedhama. Jechi dudda walii footti keenya asii wal fixaa wal ajjeesa jechuudha. Ashama kan tordoftoota kee bakkeetti nageenya snaaka wecharas video biraati godhate deemee jira. Videoon kun reactionidha. Sangeetu yookiin abbaa bulloon garmaamu tola. Muuziqaa raatiin dhufee jira. Baala gizee yookiin abbaa yeroo muuziqaa jiruutiin dhufee jira. Muuziqaa kana waliin react irratti goona. Namoonni channel kana faarrattoota yoo jiraatan subscribe gochuun dagatina mallattoo notification xiqqaan jechuu barbaada. Yaadoo qabaatan comment barreessaa. Hagarmaatti nafaan baala gizee. Bullooni biyyiin irratti gadi. Baala gizee. Leencoo fikiruuti kan isa kanaan duras garee direct godhe jechuudha. Bulloon garmaamu tola jechuudha. Matureen sirba chaalee sadii obsaadha garuu namni bullootti beeka. Matureen sirba sanaatu bulloo ta'e iyyuu gaarii ture. Lyrics yoo Sangeetooni waloo yeedaloon kan saatii Oromoon keenya numa qotaa lafa taraarii. Holqa margeessa fakkaata laftama daddafiyaa holqa soof mannatti fakkaata ta'uu dhiisuu danda'a maybe Oromoo keessa iddoota akka babbareedan baay'ee waan jiranii fi holqa soof martaa ta'uu dhiisuu danda'a garuu iddoochi baay'ee bareeda. Jabaan booree booressa booranii namaa gadi ta'ee nama biroo isa garaanii. Saborani nama gadi ta'e nama biroo isa garaani. Namichi kun garuu bulloo irratti harka cabaa sana fakkaata. Kan bulloo sana irratti namichi hojjete sirbu isaa wajjin xiqqoo wal fakkaata isa ta'uu dhiisuu danda'a. Location maraallee kan viidiyoo sanarraa wajjin wal fakkaata. Yebbaa biyyaatiin tola warra abbaa biyyaatiin nuti bakka keenyatu bakkanaa kan gizee nu fide miti. Abbaa biyyaatiin nuti abbaa biyyaa nuti kan gizee nu fide miti. Sirbi kun sirba haala yerooti. Haala yeroo jiin sirba wal qabatu sirba baay'ee namatti toludha. Normal yoo isaan gaa'iroo baay'ee sirbi isaa bulloon namni sadii obsaasu illee sirba haala yeroo irratti hundaa'edha yeroo sana kan yeroo inni baase jechuudha. Ammas immoo baala gizeen kun akkuma beekamu yeroo ammaa wajjin baala gizee jedhamne akka waamamaa yookiin itti waamamaa jiru maqaa kun numa gaa akka jiru beekamaadha. Sanii wal qabatee sirba yerooti. Ergaa Nanjibbaari yoo tolle barri keenya kunoo keessoo yaadda keenya Sobamale Lomosena taradi Lomosena taradi Ulfa rakkata fuudha kuufan ulfama fuudhee faana rakkata Tokko gamasiisa maa tokko gamanama dhagatama Eenyutu garaa laafee raafama namaa dhiiroo raafama namaa Buqqisan malee dhiiroo Iddoon laphii goone Wayo jalqabatti deebisee muuziqaa kana Sayyoo Kabambore Yebbaa biyyaatiin tola warra abbaa biyyaatiin nuti bakka keenyatu bakkanaa kan gizee jattina waan fedhadhi jattina waan fedhadhi jattina waan fedhadhi jattina waan fedhadhi ala gizee jattina waan fedhadhi na waan fedhadhi jattina waan fedhadhi jattina waan fedhadhi dukumare kan jedhu jarri
namni jibbu hin jiru nan jibbaara yoo tole barri barmoo nu tolu dide Yo soba maledi no mose na taradi no mose na taradi ulfa rakata funda kufan ulfa ma funde fana rakata tokko gamasiza ma tokko gamana ma rakatama enyu tu garala vera famana ma di ro famana ma bukki samaledi ro itto na pigode kanjaru na minyata waan kuni sangooliin amma wallolan kuni meebi qaadee qaxiqoo duwatti deebisa warran keenyaa isaan hankeenyachi wallola intini mammaaksa tokko jira maal wallolu margatu gidduutti miidhama sadii jedhan tokko ilaana dhufuudhi de xiiqina yeroo akkasii munaanno maal lama wallolu margatu gidduutti miidhama sadii jedhan amma fakkeenyaaf oromootu wallola meebi akka viidiyoo kanarraa irratti akka hawwatamaa jirutti meebi sanaafis ta'uu dhiisuu danda'a Oromoodha kaboololaa jiru kan gidduutti miidhamaa jiru uummataa jechuudha. Lafa kana marga kana yoo takka uummata jechuu fudhatanii Oromoo wallolaa kan gidduutti miidhamu marga lafaati yookiin uummataadha jechuudha. Maaliif uummata wallolaa jira qaama adda addaa Oromoo tokko taanee qaama adda addaa yookiin Oromoo tokko taanee hidhanneeti kan Oromootu wal ajjeesaa wal fixaa jira waan ta'eef gidduutti miidhamaan immoo uummataa kun uummatuma keenya lallaatadheen yaada akka kiyyatti. Kanjaru la minyata Uppulu gozangode Esa yo aro Esa yo gada melba Kapisi gada pake kurba Walta ina ganepa Gada vida voda voda vida voda voda vida voda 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 vida voda vida voda vida Uga musiqa baay'ee namatti tola keessumaa musiqa haala yerootti wal qabate yoo saangee ta'uun hin dandeessa dhugaa ni nama gadi ta'e nama dhiiroti sagarani yaaddanii rakkina uummati keessa jiru ibsaa qola dhuguu jechuun rakkina gamii akka ta'e yaaddaniitu bakka uummati wanta ni keessa jiru kanaa jechuudha nu qola dhunna garuu baala gizee jedhamna nutasii wayyaa dhina baala gizee jedhamna nutasii qonnuma keenya iddooma keenya durii jirra baala gizee jedhamna mee maaltu nuti wanta nuti tokko hin jiru dhugaa rabbi Jabombore bore saborani nama gadi ta'e nama dhiiroti sagarani Jabombore bore saborani nama gadi ta'e nama dhiiroti sagarani Dagize jatina wamte jari jatina wamte jari jatina wamte jari jatina wamte jari Dagize jatina wamte jari na wamte jari jatina wamte jari jatina wamte jari Dukumare kanjadu jarru Nanjibare utole barri Keenya iddoo qotiyyoo isaati jira Keenya iddoo qonna isaati jira nanjibare tu tole barri inni dhukana bakka barriin tolle mayyuu garuu akka waan barri nu toleettitu abbaa yeroo jedhamnee jirra Kenya wal ta'uu dida dida wal tankolasa Kenya Argitani harroota kana jirri dudda walii hotti aggeenya moo wal ajjeesaa wal fixa jechuudha Ailee hojii kan yaaddu jirri achi dudda walii hotti keenya asii wal fixa wal ajjeesa jechuudha Nutti babaasa nutti jababaasa nutti jababaasa Beenu baadiyyaa seeni tokkicha mil'adhu jiru ilma roobticha akkuma kalee dhiiba lafasaa maaliif hin jirre oomsa gurrasaa akkuma kaleessaa dhiiba lafasaa waan hin jirreef gurrasaa coomsaa inni gurrannu coome bar tokko jechuun gaafa oduun sobaa akka waan namatti himamu gurrannu coomsee baruun jedhu nun sobamne jechuudha nuti wanti nuti hin jiru walgalaafattee geebam fudhattu maaliif tokkummaa diinan kolottu gaaddisa biyyaa oromticha koo cimsi tokkummaa falma dura
biyya kee Sagale sila gargar turte mo walitti camadamte qota yartechuudha wal faana malee wal maleen to sila sangaan kun wal lolaa turani akka oromoo tunu wal lolaa ture jechuudha amma guru sagaan kun tokkomee misoomatti deebi'ee qonnatti deebi'ee hojiitti deebi'ee jechuudha nus kanuma tunu barbaachisa kana bakka ergaan sirbicha wanti biraan jiru tokkummaadha wal ta'uudha waliin ta'uudha wanti guddaa nume dhugaa sirba ajaa'iba sirba baay'ee namatti tolu sirba haala yeroo wajjin wal qabate bakka best dhugaa sirba ajaa'ibaati ergaan saalee ergaa yeroo wajjin wal qabatu orgaa oromoo tokkoomsuu danda'uudha waa cinematography taaddisi editing yoo adimaasu jiraadhu abbeeti color grade Abenezer production manager dhugaa muuziqaa hedduu namatti tolu muuziqaa ajaa'ibaati ergaa guddaa kan of keessaa qabudha elaa record irratti hidhattanii daawwachuu dandeessu yookiin link isaa description jala jira jechuudha sirba ajaa'ibaati jabaadhu siin jechuu barbaada leencoo fa'aa ulfaadha muuziqaa akkas bareedu aartii oromoo keessatti guddisuu fakkeessi muuziqaa babbareedaa yookiin kilipii kan akka inni bareedu fakkeessu hojjetanii dhiyeessanii galatoon jechuu barbaada yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti namoonni hagama subscribe godhanii daawwachaa turtan subscribe godhachuun barbaada yeroo qabaattan comment barreessaa yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti